Isinii haa tayu. Aamiin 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 Aamiin. Du'aa'ii godhuu hedaa Aamiin jedhaa. Allaahumma faarijal ham wa kaashifal ghammi wal balwa mujiiba da'watil muxxarriin rahmaana addunyaa wal aakhirati wa rahiimahumaa irhamnaa rahmatan tughninaa bihaa an rahmati man siwaaka yaa rabbal aalamiin. Nas'aluka Allaahumma bi'annaka anta Allaah. Laa ilaaha illaa anta al-ahadu as-samadu alladhii lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Nas'aluka Allaahumma bismika al-a'zami alladhii idhaa su'ilta bihi a'xayta wa idhaa du'iita bihi ajabta yaa rabbal aalamiin. Meeshaa ofii kullii raratte sitti hajamte lammiin tiyya muraada jaraa yaa Rabbi ati naa guuti. Ka diinaa taa'ee harka si jala qabataa jira yaa Allaahu. Sha'biin hawaasni ilmaa fi ilma ofii guurate niitiin ilma guuratte si kajeelaa jirti yaa Allaahu. Akka taa'u milkaa'ee haa galu yaa Rabbi na gammachiisi. Akka taa'uun argate haa galu yaa Rabbi na gammachiisi. Faanti isaa bakka salphinnaa hin dhaabatin yaa Allaahu. Ijji isaa fafa hin dalagin yaa Allaahu. Gurri isaa waan qaanyaa hin caqasin yaa Allaahu. Dukkanaa fi iftuttillee ummata si sodaatu yaa Rabbi naa taasisi. Ummata qananiin dhumu kuni qananii hin dhumne isaan dagachiisu yaa Rabbi narraan godhin. Khalqii ganda diigamu keessa taa'ee ganda hin diigamne ijaaratu yaa Rabbi naa taasisi. Niitii namarraa duutu waliin galee niitii irraan duune haa fuudhu yaa Rabbi na gammachiisi. Dhiirsa namarraa du'u waliin teettee ka namarraan duune haa qopheeffattu yaa Rabbi na gammachiisi. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Boo galata Rabbii galchi. Waan namni illee sirraa jaalatee nama caalaa Rabbi illee sirraa jaalatu wal jaalachuun kan kee sifaa Rabbi sii haa godhu. Aamiin. Sifaa Rabbi sii haa godhu. Gurbaa harka kan kee deegaa hiyyummaan hin qabatin. Oliin Rabbi si haa deemu. Gadaan dhuftuuf daritu kulliin wayyoomaa fi ulfinnaan sii haa dabritu. Halkan guyyaan kee barakaa haa godhatu. Balbala tan tee salphinni hin dhufin. Niitii tee salphinni hin qabatin. Ilma kee salphinni hin qabatin. Dhiirsa kee salphinni hin qabatin. Si salphinni hin qabatin. Hintala teenna jasanni isii sunnaa Muhammadiin haa qabatamu. Gurbaan keenna jasada hintala teenna shari'aa Rabbiitiin haa qabatu. Warra laaqamee qiyaamaa mahshariin dhaabatuu miti qormaataaf warra daangaa Rabbii eeggatee, huduuda Rabbii eeggatee ilma dhungatan mi'aayu, ka ulatan urgaayu, ka laalan namatti bareedu oomishu Rabbi isin haa taasisu. Gurbaan ma'anaa qabu sirraa haa bayu. Ka gurra qabatee deemu Rabbi sii haa kennu. Ka garaa qabatee deemu ka homa nyaatu dubbatu. Haajaan isaa nyaachuu, dhuguu, yoo hasbaan garaa guute gara mana fincaanii deemuu. Kanaa miti. Ilma faaydaa qabu. Ilma ol taraaf gad taraan dhiiraa dubartii gurbaa budaan sin argin jedhuun Rabbi nutti haa qoodu. Rabbi nu haa gammachiisu. Dhagahi Rabbi nuun haa jedhu. Iznii Rabbiitiin waan isin jettan Rabbi haa dhagayu. Iyyannoon keessan ka dur ol yaa'ee Rabbi bira jiruu fi haaroyni amma ol deemullee deebii haa argatu. Rabbi isin haa gammachiisu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Nun saalfachiisinii gurri nu dhagahee fadihaa nun godhinii Rabbii kiyya. Tokkocha kiyya anu ijoollee Booranaa naa dubbadhu yaa Allaahu. Waan ijoollee Gujii fi Walloo fi Wallaggaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Waan ijoollee Harargee bayaa lixaa Shawaa bayaa lixaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Waan ijoollee Baalee Diidaa Laajjoo Langannoo Sirkaa Gadab yaa Rabbi naa dubbadhu. Bakka jirtutti amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Bakka teettutti amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Ka waajjira keessa jirtuu fi ka dhuunfaa ofii dalagattullee amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Balaan kaabaa fi kibbaa hijaaba. Ka dhiyaa barii hijaaba. Ka gubbaa jalaa hijaaba. Ka roobaa caamaa hijaaba. Ka aduu fi qilleensaa hijaaba. Ka afaan namaa dhalaa kormaa irra deemu hijaaba. Ka afaan shayaaxiinaa dhalaa kormaa irra deemu hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Waan nuu kennite yaa Rabbi nuu dabali. As kenni jennaan Rabbi hoo'u nuun jedhe nama meeshaa kana of.